Mee takka amilee akkas goonee bira teenya gaa jette maraatuun mana gubdee. Ilaamee yaa jarana, qilleensi baala raasa malee irraasu hundee. Warri fagoon ilaalle, warri qalbiin cagaddii hin bari'u seeteetu kan bulee dhaamuuf jiru dungoo ormaaf sagaddii. Inni kaayyoo dhugaa baatu immoo gidiraaf rakkoo obsee bakka yaade qaqqaba dhiiga oromummaa cobsee. Urrii fuullee dhaabatuun tulluu guddaan se'inaa. Bishaan sin nyaachuu wayya malee riqicha diinni ijaareen gamatti achi hin ce'inaa. Argineerra arguuf jirra maal akka fiddu barri. Argineerra arguuf jirra maal akka fiddu barri. Umurii dheerattullee dhugaan kuffiistu dharri. Kaleessa dirree irratti yommuu reeffa ilmaan keenyaa bineensi yaa'ee nyaatu. Guyyaa akka irraa kana dhiyootti waan arginu hin fakkaatu. Yoom duuna, yoom hidhamnaaf dabaree eeggachaa baane, waaqaaf lafaaf safuudha kunoo har'a baa'uu wajjin Finfinnee keessa yaane. Yaa lammii koo, yaa warra wajjin duunee, yaa warra wajjin cabnee, yaa warra utuu qabnuu waan baay'ee wajjin dhabnee, yaa warra gabrummaa jibba gidirfamuu filannee, yaa warra lafee keenyaan daandii dhugaa cirannee, lammii koo gaafa xiiqii, lammii gaafa mararree, baga guyyaan kun dhufte, baga jaawwal agarree. Guyyattiin har'aa kun kan utaallee gammannu araabaa Oromoo baanne, umurii keenya keessatti ni dhufti jennee yaanne. Dubbachuuf natti ulfaate, jechas nan dhabe oomaa, waaqatti aansitanii warri kanaan nu geessan ulfaadhaa galatoomaa. Galatoomaa wareegamtoonni lubbuu keessan laattanii bilisummaa nu nyaachisuuf warri biyyoo nyaattanii. Galatoomaa hooggantoonni umurii bara keessan qabsootti wareegdanii kaayyoo Oromoo ganamaa warri dhiigaan eegdanii. Yoo barriif namni darbellee qabdu seenaan dabarree, gaafa nu dhalannu iyyuu isin qabsootti jirtu kanuma isin agarree. Otuu akka nama tokkootti maatiif ijoollee wajjin daldaltanii horattanii jiraachuu dandeessanii, Oromoo bilisoomsuuf gammoojjii onaa keessa bara meeqa teessanii. Yommuu guyyaa walakkaa alaabaa dhiigaan bitamne diina fuuldura dhaabnu, galatoomaa isiniin jechuu malee kan biraa jecha hin qabnu. Galatoomi yaa woboo, woboo leenca daggalaa, goonni injifachuu ba'e duruu injifatee gala. Waan nyaattee dhugdu dhabdee yoo bultellee agabuu hin sodaanne hin baqanne warra reef humna qabu. Takka dafqa gootummaa, takka dhiigaan of jiistee bineensa wajjin jiraachaa Oromoo kabachiiste. Galatoomi yaa qarree, galatoomi yaa qeerroo, qeerroo gaachana uummataa kan hidhaaf ajjeechaadhaaf gadi hin qabanne mataa, lubbuu tokkittii keerra bilisummaa filattee xiiqiidhaan harka duwwaa qawwee dura dhaabbatte. Utuu si ajjeesanii, utuu si gidirsanii qabsoo dhugaan finiinaa hin ta'u jettee diddee karooraaf kaayyoo diinaa kan bakkatti galchite dhaadannaa warra roorroo riqicha bilisummaa, galatoomi yaa qeerroo. Galatoomaa hundinuu waanuma dandeessaniin fala dhugaa faltanii guyyaa akkasii akka agarruuf kan aarsaa kaffaltanii. Ati immoo yaa diinaa, yaa inaaftu, yaa warra ajjeestee bartee, yaa warra nyaattee bartee, yaa warra saamtee bartee, har'a meerreessa jirta, boolla maaliitti galtee? Waggaa 2 fuuldura hiriira nagaa baanaan asitti nu garafte. Dullaa gaafasii sanarra fiddeen dhuftuu maaf hafte? Gaafa qawweef ulee baattu gootan turre ati maali? Muka yaabbattees ta'u mee as ba'ii nu ilaali. Bulguu nama nyaataa jechuudhaan maqaa isaa jijjiirtee abaawaati balleessuuf bara meeqa micciirte. Innati waa'ee isaatiif dhaloota meeqaatama boolla du'aa seensite, isa kaan qaama cirtee, isa kaan maseensite. Diina uummataa fakkeessuuf fiilmii meeqa hojjettee abaa'oon cabeera, badeera, du'eera innati jette. Innati abjuu keetiin saanduqaan martee martee keesse boolla walakkaa, innoo kunoo as jira, mee kottuu laali takkaa. Kottuun jedhe kaa, kottu, maaf akka durii hin taane? Bakka baa'oon jiru natti maa jettee xinnaa fi guddaa Oromoo fannistee reebaan baane. Innati dur dukkanaan arguudhaaf lafa kottu, har'a ifa guyyaadhaan addana jira, kottu. Dhibbaa fi kumaatamaan otuu hiriirtee yaatu, taankii fi matarayyasiis otuu hidhattee baattuu, alaala dhaabachuudhaan dhaquu sodaattee biraa wobooti bosona isaa abiddaan gubaa turtes kunoo biyyuma isaa jira. Yoo barbaadde karaa mirgaa, barbaaddes karaa bitaa, callisii magabbayi, amma akkuma gabbaateen abaa'oo argita. Shira lafa jalaatiin dhaabitti nu gurgurtee, atillee Finfinnee keenya master planii keetiin nurraa fudhachuuf turte. Cooba dhiigaaf lubbuudhaan daangaa biyya isaa eegee hin taane egaa maal gootaa? Oromoon koo xiiqiidhaan of kennee of wareegee. Arras warri mataan si dhukkubu, warri garaan si wokokumeetti yaadi yaatiru. Dhimma Finfinnee irratti si'achi qoosaan tokko Oromoo bira hin jiru. Jaalalaan wayya jennee malee kan obsaan hunda baannu, qawweeyyuu moonee as geenye, dhagaaf wacan sodaannu. Galatooma. Walee lataa qana'ii dhaabadhaa, naasifadhaa maaloo.